keenya lafee dugdaa fi dinagdee keenya baga gammaddan hawaasni keenya. Paartiidhaan isaanoteedha gammada wanti fi gammachiisu bakka rabbi si gammachiise paartiidhaan. Guyyaa gammachuu guddaa kan baankiitti hundeessine, guyyaa seena qabeessa, alhamdulillah, baankii Raammis hundeessine. Kana ni eegalle malee kan miliyoona 5 sanillee ni dhaabna. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Guyyaa har'aan tana akkaan amma dhalanne fakkaatana keessa uummanni Oromoodhaa keessa baankii Raammis dhaabbachuu isaatiif gammachuun guddaan dhaga'ama. Guyyaa har'aa yaa'ii hundeessitootaa jechuudhaan sagantaan ganamarraa haala oowwaadhaan hoteela Ilillii keessatti gaggeeffamaa oole. Yeroo ammaa kana bifa oowwaa ta'een xumuramee jira. Warroota keessummeessota guyyaa har'aa haala kanaan suuraa ka'uu deeman jechuudha. Dooktar kaadhimamaa keenya guyyaa har'aa keessaa isaan tokko. Assalaamu alaikum, Raammis Mubaarak. Baga si gahe. Baga gammade. Raammis Mubaarak, Raammis Mubaarak. Warra amata 2 lafaa turan keessa nama tokko jedhanii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baankiin Raammis jedhee dhaabbateera bakka rabbi si gammachiise. Lafaatii keessa roobaa qaaluu osoo hin jedhin kaabdanii amata 2 guutuu jala deemtanii har'a baga rabbii kanaan isin ga'e, rabbi isin agarsiise. Gammachuu keenya akkuma fedha rabbii galmaan waan ga'u. Nama itti faayidoomee wal qabatee, wal jaallatee, wal jala deemu, wal dhaga'u, wal kabaju rabbi waan godhu. Akkuma kana baankii Islaamaa, baankii alaa dhaabbanne kana itti milkoonnee damee isaa heddummeessinee akka Itoophiyaatti akka biyya alaas guutuutti namatti garagalee milkaa'u. Ijoollee Raammis kiyya Mubaarak. Ijoollee keenya shamarran qeerroonii fi qarreen as turanii hirriba dhabanii mootummatti kennuu sireessanii guutuu rabbiin. Raammis Mubaarak. Baga rabbi gammachiise jedha qeerroo keenyaaf qarreen gammadeedha ammallee baga rabbi gammachiise, rabbi gammachiise. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Baga gammachuu kanaan isin gahe. Warra halkanii guyyaa lafa oolanii. Raammis Mubaarak. Raammisin Dhumaatitti baankii kana dhaabbattee geessee waa hunda waan nuti dhaabne. Lafee dugdaa fi dinagdee keenya abdii fuulduraa hawaasa keenya. Wallahi gammachuu addaa, gammachuu guddoo Raammis Mubaarak jennee jirra. Maasha Allah, baga gammaddan. Dinagdee keenya baga gammaddan hawaasni keenya baga. Allahu Akbar. Xomti keessanuu banattee Hawaasni keenya baankiin baankii Raammis baankii keenya dugdaatii dinagdee keenya baga gammaddan hawaasni keenya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Baga walumaan isin gahe. Raammis Mubaarak isaan baga gammaddellee, baga irraan si gahellee. Mee maaltu si dhagame har'a? Wallahi gammachuudha. Milkii guddaadha uummata keenyaaf. Akka uummanni keenya, akka shayni keenya guddaan, shay biroon jedhani, yaamni biroo jedhani. ta'eef uummata keenya maraanuu bakka gammaddanii jechuu ni barbaada. Ramis Mubarak, Ramis Mubarak, tayar, tayar, Ramis Mubarak. Ramis Mubarak. Rosa, Rosa. Gammaddanii bakka gammaddanii. Rosa, ramana sarara garuu. Allah Hurriye. Hurriye. እንኳን ደስ አላችሁ። Ijoollee Raamis Raamis baankii Raamis asii kutadha asii tuqadha. Baankii Raamis soofti keek. Nageenyi badhaadha. Nageenyi badhaadha wallaahi. Dasaayu. Maashaallah. Hamilton TV irraa guyyaa har'aa sagantaa kanarratti argamuudhaan haala gaariin sagantaa waraabbii irra oolanii jiran jechuudha. Akkasuma warra baankii Raamis kana keessattis aksiyoona bitatirraa miseensa baankii Raamis jechuudha. Baga gammadu. Baga gammadu. Raamis Mubaarak. Raamis Mubaarak injineer baga gammaddee guyyaa har'aa maaltu si dhaga'ama? Ammas haadhimamaa ta'uu kan kee wajjin. Filatamaa jedhii fedhanne. Filatamuu san daran baankuma tana eegallee bakkaan gahuun keenya wallaahi gammachuurra garaa haala hundaa bilbilina jee isin jiru. Allahu akbar takbiir. Allahu akbar ni gammadna. Onnee haala hundaatu dhaala jechuu jira isin jiru gammachuu dhugaa hin jechuu jira. Maashaallah. Zaayira godhi. Laffaatii guddaa Waan qabdanii. manaa waan dura harkaa ture takka na fakkaate. Hayya. Hedduun gammadee. Inshaallah takbiir Allahu akbar. Baankii Raamis baankii keenya.